الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teessumti teenna teessuma Ramadaanaa, har'a teessuma saddeeteffaati. Fadlu qiyaami Ramadaan, Ramadaana keessa dhaabatanii Rabbiif jecha salaatuun sadarkaa inni qaburraa dubban. Akkuma beekamu, halkan keessa Rabbiif jecha dhaabachuun sunnaadha, karaa godhamaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra halkan salaata keessa salaatan wayta dubbatu maal jedhaa? والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما jedha. Sifaata haalliin mu'mintoota irraa wayta dubbatee isaan faarsu, jarriin halkan bulan Rabbii isaaniitiif sujuuda godhaa dhaabbataa ka bulan jedha Rabbiin. وقال تعالى، ammallee sun سورة الفرقان keessa yoo ta'u، سورة السجدة keessatti maal jedha Rabbiin? تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Beeyta, ol qoolliti, ol fuudhamti cinaachi isaanii ol jetti bar warra Rabbitti amanan, warra ayata Rabbitti amanan, firaasha isaanii ka irra rafanirraa ol jedhan. Maaliifi? Tahajjuda Rabbiif salaatuuf jecha. يتهجدون لربهم صلاة الليل. Haala maal ta'aniin? يدعون ربهم، Rabbii isaanii kadhatan، خوفا، azaaba irraa sodaatanii، وطمعا، sawaaba isaa kajeelanii. Kanaa wajjiinu ومما رزقناهم ينفقون في طاعة الله وفي سبيله، waan Rabbiin isaanii hirerraa ka sadaqatan isaan jedha Rabbiin. فلا تعلم نفس، nafseen tun hin beytu bar, lubbuun takkaayyuu hin beytu، ما أخفي لهم، jara mu'mintootaa san waan Rabbiin isaanii ol kaaye hin beytu bar، من قرة أعين، waan ija namaa gammachiisu, akkaan nama gammachiisu, ka ijji isaanii itti gammaddu isaanii ol kaayee jira Rabbiin warra halkan Rabbiif jecha cinaacha isaanii firaasha akkaan bareedu, akkaan oo'u irraa qooysanii ol ka'anii Rabbiif jecha salaatanii, salaataa fi sujuudatti bulan, Rabbiin azaaba isaa sodaatanii ka kadhatan, rahmata isaa, sawaaba isaa ka kajeelan, kanaa wajjiinuu waan qabanirraa ka kennatan, jara san Rabbii waan isaanii ol kaaye, waan ijji isaanii itti gammaddu hin beeytu bar nafseen. Boru argiti, ka qalbiin isaanii itti gammaddu. جزاء بما كانوا يعملون، akkasan wanni Rabbi isaanii ol kaaye danaana waan isaan gaarii dalagataniiti, galata waan isaan gaarii dalagatanii isaanii deebisuuf Rabbiin isaanii ol kaaye. Akkuma beekamu, nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام hadiisa keessatti ka jedhan, jannata keessa waan takkaa bareedumarraa waan takkaa ijji namaan argin, waan takkaa gurri namaan dhagayin, wanni akkanaatuu hin jirti jedhee qalbii namaa irra kan deemin akkasittu jira jedhanii, misdaaqni sanii aayata tana qara'a jedhan: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون jedhan. Kanaaf yaa obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa, Ramadaana kana keessa waldhaanaa, akka biraatitti waldhaani. Karaa Rabbii kana keessatti salaata salaatuu keessatti waldhaani, akka armaan gaditti dhufaa jiru kanatti. Beeki, nabiin Rabbii ali tokkoffaa beeka, nabiin Rabbii عليه الصلاة والسلام baatii Ramadaanaa keessa dhaabachuu kana, dhaabannee salaatuu kana karaa nuu taasisanii, sunnaa nuu taasisanii jiran. Hadiisa Aishaan nu odeessite, أم المؤمنين رضي الله عنها، jaartii nabii kennaa kataate, nagaa Abrahaman isaan irratti haa jiraatu، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، صلى ذات ليلة، halkan takka salaatan jette، في المسجد، masjida keessatti. فصلى بصلاته ناس، isaanitti hidhatee salaata isaaniitiin namni salaate. ثم صلى من القابلة، halkan itti aantullee ni salaatan, namni hin heddummaate jette. Ergasii halkan sadeessoollee akkasitti walitti qabame, namni salaate. أو الرابعة، takki afreessoo، شك من الراوي. فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli gaafa. Afreessoo takkii sadeessoo san namni heddummaatee likkii wayita taree masjidni nu dadhabe jechuu jira. Hadiisa garii keessatti masjidni guutee ka jedhe jechuu jira. Riwaaya garii fa'a keessatti rasuulli itti gadi hin baane hin hafan duuba hanga fajriin gahutti. Falammaa asbaha, ganamfatee jennaan fajriif bayanii salaatanii, qaala jedhan: qad ra'aytu alladhii sana'tum, waan isin dalaydan hojjattan argeera bar. Dhuftanii akkuma kalee dheengadda salaanne san salaatuuf masjida guuttanii jiraachuu keessan arge. Wanni isinirratti gadi ba'uu na dhoorge fardii isinirratti tahitti sodaadheeti. Salaanni tun waajiba way isinirratti taati, dirqama isinirratti taati jechuu sodaadhee hafee jedhanii. Akki sun Ramadaana keessa jechuudha. Kalammeessoo hoo haa ta'u kaayaa obboleessa akhiraa, qiyaamni kan kee ka ati salaata leyliitiif dhaabattu Ramadaana keessatti, salaatul leyli, salaatul taraawiih, salaatul qiyaam, kulliinuu maqama isaati. Innamaa taquumuhu iimaanan billaahi, ati wanni salaata Ramadaana kana keessa wanni dhaabattuuf Rabbitti amanteeti. Sawaaba inni sii qopheessellee irratti Rabbii kan kee irratti hassabatteeti. Ramadaana kana Rabbii sooma jettee, akkuma isatu fardii dirqama natti godhe jettee amantee, ajrii isaa ammoo Rabbii kiyya irraa argadha jettee Rabbi irratti hassabattee, dhaabbata kanallee salaata salaattu kanallee akkasitti hassabachuun sababa Rabbi irra barbaaduuf. Wanni biraa kanatti isin kaasin Ramadaana keessa ambuu deemee salaataa maal anillee hin jedhin, na haa dhagayanii na haa arganii, yookaan ammoo waa achiin waa dalagadha achumaan dhaabadhee hin jedhin. Takki ammoo tu beektaa abboo jismimmaanuu nu haa sosocho'u, teennee duubnee kaanee amba kana wajjiin taraawiha salaannee jismii keenya sochoofnee jechuu wayyaa hin jedhin. Waan akkanaa keessan fidin. Wayta dhaabattu Ramadaana keessa iimaanan wahtisaaban, Rabbitti amanuun ajrii Rabbitti irra barbaaduu bichaan dhaabadhu. Wanni rasuuli Rabbii jedhan sun dhugaa sii taha alayhi salaatu wassalaam. Maal jedhan? Man qaama Ramadaana iimaanan wahtisaabaa, namni salaata Ramadaana keessa qiyaama taraawiha isaa dhaabbate Rabbitti amanuudhaan, wahtisaaban, ajrii Rabbirra barbaaduudhaaf, gufira lahu maa taqaddama min zambi, wanni asiin dura tarte dilii isaa Rabbiin isaa dhiisaa jedhan. Rawaahu Shaykaan. Hadiisa dilii xixiqqoo isaa dhiisa jechuudha. Yoo inni xixiqqoo hin qabaatin, ulamaan gariin maal jedhan? Gugurdoollee irraa xocheessuun rahmata Rabbii irraa ni mala jedhan. Gartee qiyaama Ramadaana taraawihaa kana adanni mu'ayyan mahduud laa budda minhu ka jedhan hin jiru. Lakkoofsa haganaa hagana xiqqachuun qabu ka jedhan hin jiru. Yoo salaatte ati ammoo yaa ilma yaa muslima yaa nama muslima, imaama wajjin yoo salaatte haga imaamni salaatee geessutti wajjin turi. Akka dhaabbanni halkanii marti sii katabamu. Maal jennaan? Waqad qaala sallallahu alayhi wasallam, dhugaa jedhanii jiran ergamaan Rabbii nagaaf rahmanni isaanirratti haa jiraatu: man qaama ma'al imaami, namni imaama wajjiin dhaabate, hattaa yansarifa, haga inni geessee salaata irraa garagalutti, kutiba lahu qiyaamu leyla, dhaabbatiinsa sawaaba dhaabbata halkan cufa dhaabbachuutti isaa katabama jedhan. Akka waan halkan cufa dhaabbateetitti sawaabni halkan guutuu isaa katabama jedhan. Rawaahu Tirmizii wa Ibn Maajah. Haa jennu, afdalli siif yaa nama muslima taraawiha tana imaama wajjiin salaatu ati 11 salaata tahinna, 13 salaatinna, ka ammootuu salaatu wayta salaatu ka dheeressee isii keessatti uf gadi qabu. Akkuma san imaamni masjidaa raka'aa 11 yoo salaate, takkii 13 yoo salaate, isii keessatti dheeressee yoo jedhe kanatu irra guutuu irra caala. Maaliifillee jennaaniin, warri kaan salaatellee karaa miti jechuufii miti, irra caala guutu. Hadiisa Aishaa radiyallahu anhaa annahaa su'ilat, gaafatamtee isin jennaan: كيف كانت صلاة النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان؟ Salaanni nabii Rabbi Ramadaana keessa akkam turanii, akkamis salaatanii jedhanii ummul mu'miniina Aishaa gaafatan. فقالت, ni jette: ما كان يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة. Beeytaa, Ramadaanaa fi yeroo Ramadaanaa fi yeroo Ramadaanan ta'in illee raka'aa 11 irran dabarsanii, sanirran dabalanii jette. Hadiisa sheekaanitti odeessan. Hadiisa Ibn Abbaas keessatti ammoo radiyallahu anhu annahu qaala kaanat salaatu nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, taate salaanni nabii keennaa 13 raka'a, raka'aa 13 taate, ya'ni billeyli, halkanitti. Rawaahu al-Bukhaarii. Idan adanni salaata taraawiihaa 11 illeen 13 illee warri salaatan akkuma zamana nabiyyallaahi fi zamana Abii Bakrii keessatti kanan salaatamaa ture. Zamana Umarii fi Usmaan keessatti 20n illee salaatanii 13 salaatuu illeen jira jedhan. Wal amru fi haadaa si'a inshaa Allah. Kulliinuu sunnaa waan taheefi garuu adanni kana malee hin ta'u jedhamu hin jiru jedhan. Wallaahu a'lam wa ilmuhu atam. Irra caalaan ammoo namni imaamni masjidatti namaan salaata taraawihaa salaatu kullii raka'atayniitiin salaama baafachuu qaba. Boodarratti ammoo wayta geesse raka'aa takkaan witrii godha. Akka isaan irratti jabaatee isaan hin dhibneef isaanii laaffisuuf, takkii ammoo tashwiishni akka isaanitti hin argamne kanaaf jecha. Hadiisa Aa'ishaan radiyallahu anhaa nu odeessite keessatti qaalat jette, kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, tahan ergamaan rabbii, yusallii ka salaatan, fiimaa bayna an yafruga min salaati al-ishaa, salaata ishaa'ii irraa wayta bayan, wahiya allatii yad'u annaasu al-atama, salaan ishaa'ita namni atamaa jedhee isii waamu, ila alfajri, haga fajriititti jidduu tana keessatti, 11 raka'a, raka'aa 11 salaatanii jette. Yusallimu bayna raka'atayn, kullii raka'atayniitiin salaama baafatan attahiyyaata taa'anii, wayuutiru biwaahidatin, erga sanii boodarra ammootu witrii takka takkaan witrii godhanii jette. Rawaahu shaykaan. وقال صلى الله عليه وسلم، mallee hadiisa biraa keessatti rasuulli rabbii ka jedhan alayhi salaatu wasalaam, nagaa rahman rabbii isaan irratti haa jiraatu, waan salaata halkan keessa salaatamuu wayta dubbataniitiin jedhan, mathnaa mathnaa, lama lama, lama lama jedhan. فإذا خشي أحدكم، tokkoon keessan yoo sodaate، الصبح، salaanni subhii natti gahinnaa jechuu yoo sodaate، صلى ركعة واحدة، raka'aa takka salaatee، توتر له ما قد صلى، waan asiin dura salaate kana qaraa kataasiftuufii jedhan. رواه الشيخان، hadiisa kana sheeykaanitu odeessan. Namtichoon salaatu sunna walitti dhaabee aakira irratti shan, torba, sagal godhuullee ni danda'a. Haa jennu yoo sagal salaatu taate, ta aakira irratti taa'ee saaminaa keessatti tashahuda godhee, ergasii ol ka'ee raka'aa takka tasalgeessoo fidee sanii witrii godha. Raka'aa takka fidee tasalgeessoo attahiyyaata taa'ee tashahuda rabbiin kadhatee ergasii salaama jedha. Walaakinna sardu, haa jennu walitti dhaabee akkasitti oofuun kun nama adda ofii salaatuuf, takki ammoo nama jamaa'aan hagoo walii galanii akkatti salaanna jedhaniif jechuudha. Afdalli irra caalaan salaata taraawihaa dheeressu halkan kabiraallee yookiin salaata taraawihaatutti salaatuma tahajjudaa halkan keessa namni salaatu dhaabbata dheeressu. Saa'ib bin Yaziid maal jedha radiyallahu anhu nuuf odeessee? Qaala jedhe, أمر عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب أمير المؤمنين إيمر jedhe، أبي بن كعب، أبي في أبي ilma كعبي في، وتميما الداري، تميما الداري، أن يقوما للناس، namaan salaataa jedheen، ب11 ركعة، raka'aa 11 oon jedheen. قال ni jedhe، وقد كان القارئ، namni tokko ka qara'u ta'e jara kana lamaan keessa، يقرأ بالمئين، aayata dhibbaan ka qara'u ta'e، حتى كنا نعتمد، hanga beeytaa nuti erkannu takka، على العصي، ul irratti haga erkannu takka، من طول القيام، dheerinni dhaabbanni dheerachuu irraa hanga uletti erkannee dhaabannu takka. وما كنا ننصرف، ka gara gallu taane salaata irraa nuti، إلا عند فروع الفجر، wayta fajriin kalaayeetiin jedhe dameen isaa dhufte. يعني salaata 11 salaatan, ولكنه yaa dheeressaa isaanii jechuudha, ni dheeressan jechuudha. سبحانه وتعالى قال صلى الله عليه وسلم jedhan ergamaan rabbii nagaaf rahman isaanirratti haa jiraatu، أفضل الصلاة طول القنوت، irra caaltuun salaataa ta qunuunni isii dheeratee jedhan. والله القنوت هنا خشوع. Ixaalatu alqiyaam aw kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Haa eeggatu ammoo namni muslimaa ka salaatu daddaffii ariifachuu ta kushuu'a hin qabne, ta galaalcha xumaniinaa hin qabne, kimbil kimbilima gochuu irraa of haa eeggatu namni muslimaa. Imaamni ammootu wayta qara'u garii xiinxallaatiin haa qara'u. Aayata su'aala gaafii Rabbii qabdu gaafataa, ta tasbiiha qabdu tasbiiha godhaa, akkuma nabiin Rabbii dalagan dalaguutu namarra bareeda jechuudha. Akkastu irra jira jechuudha. Ammas dubartiilleen salaata taraawihaa dhaquun isaanii ni gaha masaajida keessatti. Yoo fitnaan rakkinni isaan irraa hin argamu, yoo amaname rakkinni isaan irraa hin argamu jechuun ammallee rakkinni illee isaanitti hin argamu jechuu. Nullee namarraan rakkoo geenna, takki ammoo namatu rakkinna nurraan gaya jechuu kana mararraa yoo amantiin jiraatte jechuu. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا hin dhoorgina imaa Allah, gabroota Rabbii hin dhoorgina, gabroota Rabbii hin dhoorgina, imaa masaajid Allah, masjida irraa hin dhoorgina. Rawaahu shaykaan, hadiisa kana shaykaantu odeessan. Kanaaf dubartiin shari'atti dhuftee taraawiha salaatuun karaa godhamaaf jechuudha. Fitnaan rakkinni isaan tuquuf isaan rakkinni isaan irraa argamullee hin jiraatin. Kanaafuu ammoo dubartiin saffaa duubaati irratti saffii godhatan, ammallee wayta imaamni salaama baafate fawran daddafaniitiin deeman salaatarraa. Wallaahu almuwaffiq. Duuba darsii keenya ka asirratti yoo dhaabnu, khayrii taatu Rabbi irraayyi, hamtuu taatu ammootu naaf shayxaanna irraayyi. Araarama Rabbii kiyyarra kadhaa, isinillee araarama naa kadhaa jechuudhaan. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa.